Reefee jechuun manuma ishee turti moo eessa tura? Mana ishee moo eessa turte amma? Ani immoo nadaajina irratti fite jennaan konkolaataan nan galeem safaratti filfiluuf akka ishee. Makiinaan qabameera kontiraan. Eessa geessan ammasin? Ambulaansii maan dhuftani moo makiinaa biraatiin fuutani? Ambulaansichuma isatti hin deemnee dhuftani moo waan biraatiin dhuftani? Amma biyyaatti bakka Innaa Joosiin akkam ta'e qoyi? Joosiin akkam ta'e Joosiin? Inni isa dhukkubee? Jechuun hospitaala ture miti dura? Wayne bakka ishi yeroo mana geessu naa dawwali bakka yeroo geessan yoo ta'u baate nan dhufa ishi. Naaf bilbilaa yeroo akkoon jiraate. Nadaajin na rakkise jennaan sodaadhe beekta miti? Ishi bakka ishi. Lala dhaggeeffadhaa, dhugaan jiru kana nama 400 fi wayii jirtu asirra miti, nama 480 wayii jirtu. Wanni jiru dhugaan jiru kana Minilik hospitaaliitis baateetti ijoollee wajjin turre kunoo warruma kanadha. Dhugaa sirrii jiru, jecha sirrii jiru, information sirrii jiru akkanatti fudhachuu qabdu malee olii gad deemtanii gastii namaarra olii gad deemtanii olola sobaa oduu afuuffee adaraa olii gad hin odeessinaa, please. አያስፈልግም በቃ reeffi namaallee haa boqotu bakka xiqqoo ishee. Minaalle yooma xiqqoo ishee ofirraatti boqotte mucaan kun. Jiraatti hin gammanne. Erga duutees immoo namni hundumtuu asirra taa'ee ol taa'ee gad baanee waa'ee ishee xureessina taanaan isti akkamittiin namumaaf maal yaadna bor. Nuti nama lafarra jirra bara bor badii hojjenna. Bor waan tokko toshuu dandeenya, waan gaarii hojjechuu dandeenya. Ana irrattis akkasuma odeeffama taanaan xuruu miti bara. Innaa inni immoo isa dhukkubee ture jedhamee waa'een isaas waa'een ishees informationii guutuu waan jiru suuta suutaan jala jalaan isin beeksisa. Oduu biraa nama biraas hin dhaggeeffatina. Boris immoo gaggeessaan halkan kee hin deemna. Biyaansi gaggeessinni deemnee achi ga'uu dadhabne boba'aan rakkisaadha akkuma argaa jirtan. Makiinaan aayiruu fuudhameera. Intalli fedhamteetti. Jechuun bakka duuti ishees immoo isuma sirriidha jechuudha bakka. Awwaalchi immoo iyyuu biyyadha. Nama baruu qabdaniif awwaalchi biyya dhaggeeffadhaa. Finfinneedha jettanii akka hin eegne namni kamiyyuu. Finfinneedha jettanii akka hin eegne jechuudha. Hundi keessan wanni isin baruu qabdan. Joosiin mana jiraa jedhamee yaa guyyaa dhukkubsachaa ture. Dhugaadha guyyaa dhukkubsachaa akka ture informationiin jira. Garuu rakkina gidduu isaanii jiru irratti dubbii tokko ol fuunee gadi fuunee odeessuun አያስፈልግም. Hin barbaachisu. Sanas ta'u kanas dubartiin dubartii cimtuu jabduu nama akka dhiiraa ciniinnatee tattaafatee iddoo dhiirri hin geenye nama geesse, nama galeessa listiroo irraa ka'ee iddoo gara har'a garuu iddoo ishee jirtu ilaala. Hoteela irraa kaatee olii gadi fiigdee waan meeqa taatee arraba meeqa keessa baatee waan isheen itti amantu garuu sadarkaa har'aa irra akka isheen geessu kan taasise uumaan ishee uume. Carraa jireenya ishee garuu kanaan gochuun isaa baay'ee na gaddisiisan mataan koo. Lamin hin nyaanne hin dhugne akka nama tokko ittiin jiraanne ishumaa uffatee ishumaa itti bareedee ishumaa jireenya gaarii reef jammaruu jalqabu sadarkaa kana ga'uun ishee በጣም ያሳዝናል። በጣም ያሳዝናል። Nutillee abdii qabnu jedhama. Abdiin keenya bor kanuma. ሌላ ታሪክ የለውም። Gaafa social media irra Hamzaan taa'ee kolfu, gaafa social media irra isin teessanii haasofanii kolfitan hunduu gammachuu qabu fakkaata. Soba garuu jireenyi kun. Biyyi lafaa kun sobduudha. Ani gaafa isaan Facebookitti maxxansan jennaan Hamzaa kootu jedhan dhuguman seeneen really. Gaafa fiignee achi geenyu namni dura keenya ga'ee nama muraasa bara. Gaafa deemnee achi deemnu obboleettiin keenya of rarraastee jirti. Rakkoo biraa miti, nama rukute miti, nama xajjeese miti. Ofiin of rarraaste. Innaa wanta jiru immoo iyyuu nuti immoo gara gaarummaatti jijjiiruudha. Ituu har'a lubbuun jiruu nama bukkee dhaabbachuudha. Nama har'a rakkatee yesabaa na gargaari jedhu bukkee dhaabbachuudha malee irra erga lubbuun ishee darbee obboleettiin keenya har'a waan barbaanne jennee waan barbaanne yoo goone faayidaa tokko illee hin qabnu jechaadha. Obbolaan keenya isin biyya ormaatti rakkattan waan meeqa keessa dabartan bor akkatti galtan hin beektan, keessattuu dubartoonni social media sa'aatii kan gastii banattanii teessanii waa'ee isheef waa'ee isaa irratti gad odeessitan waan tokko bakka isin I don't know alaaqi wallaahi keessa koo baay'ee na dabbare, isinitti aaraan jira baay'ee keessa kootti አይደረግም hin godhamu bakka እና bor galtii awwaalchi boridha. Har'a garaa darbamuu hin danda'u waan ta'eef, daandii hin dabarsu waan ta'eef, karaa keellaa jira. Keellaa waan hin dabarsineef boodidha awwaalchi. Yoo dandeessan, namoonni sa'aatii kana ofarkaatii konkolaataa qabdan, namoonni deemuu dandeessan, sa'aatii kana haalli isinii mijate, mana ishee Saansuusiidha. Mana ishee isa sirrii Saansuusiitii gara Askoo kan geessu bus stationii dabartanii karaa asiitii yeroo deemamu jechaadha. Bus stationii dabartanii harka mirgaarradha jechuudha. Dhaggeeffadha, fagoo miti. Warri karaa immoo Finfinnee achis dhuftan yoo jiraattan, yeroo Finfinneetti dhuftan immoo dhaggeeffadha sirriitti, kana sirriitti share godhaa dhaggeeffadha. Namoonni dingata dhufuuf kaka'umsa qabaattan hundi keessa share godhaa dhaggeeffadha jecha kana. Karaa mana isaanii, daandii isaanii isin qaqqabsiisuu ta'e. Karaan asiitii yookiin karaa Buraayyuuraati yoo dhufu deemtu ta'e, keellaarraa amma ijoolleen Amboo faaraa dhufan jiru isin garramu keessa halkan kana. Maal gochuu dhufan? Maal Amboodhaa sa'aatii kana? Jechuun informationii wal gaafachuu, nama gaafachuutu barbaachisa akka mataa kootti. Kanaan alatti garuu callisnee maa biyya biraarraa kaasnee as buna taanaan, biyya fagoorraa dhufnee bararee as buna taanaan, maal fayyadna? Obboleetti keenya maal fayyadna? Duuteetti bakka waan danda'amu tokko gochuu. Fageenya irra warri jirtan sochii akka kanaa dhaabachiisa. Warri immoo karaa Hoolataa, Amboo intini jirtan immoo akkaataatti daandii irratti mucaa kana hundumtuu geggeessaa gootanii fi waan tokko tokko haala mijeessuu nan yaala. Argina irree ijumaan argeera. Min aragaallo yoon arge maaliin godha? Keessi kana gubatee badhiise. በህይወቴ dhaggeeffadha, በህይወቴ እንደ ዛሬ አሞኝ አያውቅም። Akkan ija jabaadheera fuuldura keessan dhaabbadhee sin taasisutti fakkaate. Hundumtuu guestii banatee boo'icha bu'a jennaan na dabbara. Itoon boo'ee garuu na keessaa baa ture really. Garuu boo'uun barbaadu. በጣም ያማል። Dhiphina amma kanaa, cimina amma kanaa, rakkina amma kanaa keessa dabartee obboleettiin keenya yeroo sadarkaa kana dhageessu በጣም ያማል፣ ይጨንቃል። እና akkasiin hin dabbarre umma koo jechuun bakka waan dandeessan amma fakkeenyaaf waan gaafachuu barbaadan tokko na gaafadha. Kan deemamu har'a halkan gara barii hin kaa'amu. Gara barii kaa'ama, gara biyyaatti imalti. Biyyi dhaloota ishee Wallaggadha. Wallaggadha, Wallaggaa naannoo kam akka ta'e immoo dhageenya. Reef immoo mana galeera. Amma galaa jiru, Paawulos Zeettanii gaanii dhufanii. Piyaasaa gaanii Minilik irraati. Hundumtuu oduumaaf mana banatee taa'uun maal fayyada? Yoo gaarii tokko jettan malee. ምንም አይጠቅምም እኮ። Qo'aa sin dhaggeeffachiisa. Qoy, Meerii sin galcha, qoy. Copy linkii godhaame, na qabeera networkiin. Copy link godhaame. Copy link godhamu keessa. Copy link taasifame, na qabeera. Limii mana qabee olii isaan beeku nama naa gashuu. Isinin galcha galuun. Oo. Ooyye. Eessa geessani? Eessarraa iddoo isaan beeku. Lafaan si marii? Jaanjoneerraan foonshaaf jaanjoneerraan. Na dabbareera kanaafidha. Na dabbareeraatti ilaallee nani gibbicha keessa irra gangalee of hin jibbe, bakka alachuu mokoo jibbe maffaxareen nuyi xallaa'u. Eegaa sirriidha, nama rakkisa. እንዴ agarteetta garuu gaa uummanni amma kanatti ni ta'ee achitti yeroo ፈጣሪ ያለ ጌታ Ee, dhugaa. Garatti dabarru amneem ko karaa mayyuu dhabneem, namni keessaa amma kana dafee argee daqiiqaatti. Taarikiidha. Lafoo dhufe immoo namni. Bilbila yeroon achi ga'u mana keessa. እሺ በቃ እስቲ adda baasiiti waan jiru namni baay'een jira jedhanii garuu achi ammayyuu. Ittiin beeku gaa ganaa nan beeku. Hayi, amma mucaa tokkoof dabaleen ture. Naggasaan faa ba'aniiru, ijoollee warra nafaana ba'an ture. እሺ እሺ። በቃ እሺ። ዶክተር። Joosiin mana jira jedhame. Joosiin mana jira. Wayyee, wayyee Meeri. እሺ akkam jirtu? Galaa jiru, galaa jiru, ishee gara manaatti. Gara manaatti. Gara manaatti dhufaa jiru. Dhufaa jiru. Kun mucaa sammaa afaan isaantu fidee dhufaa jira. Sabbata, Sabbata moo Jamoodha? No, asii Askoo. Askoo jiraatu, Askoodha. Dura kattaa gal turtee amma Askoo galteetti. Askoo teeggaas jedhu Saansuusii naannoo bus stationii galteettan. Okay, እሺ amma akkamitti jechuun kontiraata qabdanii makiina? Kontiraata ayiruu fi qabame, ayiruu fi qabanii fuudhan. Kan biyya galchu jechaadha. Achumarraa biyya galaa jechuudha borga halkan. Har'a halkan sa'aatii isaan kan nuti adda baaseen. Hosti amma roonni mana ga'u naa bilbila. Waan irra ga'u mari'atamee, maatiin illee bu'aniiru. Maatis boosisameera. Bilbilamee fi. Sa'aatii isheen geessummoo adda baasna hundi keenya qo'isitti hundumaaf. Buraayyuudhaan jedhina, Buraayyuu otoo hin taane Buraayyuutti baatetti, isheen kattaatii baatetti. Saansusii galteetti. Information akkas akkasii miti simmaan dura barbaadamu. Jechuun qaama naqee manaa baasnee geessinee namni waan jiru. Information hin taane akkanaan dubbatina. Buraayyuu miti, manni ishee Askoo Saansusiidha. Saansusii naannoo bus stationii iddoo baasiin dhaabbatu, yeroo Buraayyuu irraa gara Askootti deemtan harka mirgaarra xiqqoo achi deemtaniitudha jechuudha. Isaan deemsisanii miti.